gaaddiseen dhuguma hajjii fi minyootitti asiidii naqa jette viidiyoon asirratti yookaan wantaan asirratti argitan kuni gaaddiseen hajjiin gaafii akkasii gaafatee maaliif ati maaltu asiidii si yaadachiise asiidii maaliif hajji minyootii irratti naqamu naquuf yaaddee maaliif yaalte ka jedhuudha. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu akkam nagaa keessan fi keessan isin jajja. Alla nagaa kooti alhamdulillah galata rabbii hedduu takkanaa galatuma hedduu takkanaa ulfaadha hordoftoota kabajamtoota kiyya wallahi baay'ee tokko isin jaaladha baay'ee tokko isin kabaja dhugumatti jechuudha. Komentii babbareedanaa barreessuudhaan na jajjabeessuudhaan subscribe kiyya dabalaa deemtanii ulfaadha ammallee akkuma na kabajanitti rabbi isin haa kabaju. Wallahi hedduu takka isin galata ulfaadha. Namoonni warroonni duraan na arrabsanillee amma namarraa lachadhaa jiranii. Akkasii isin jechuu barbaada tuttuutu kabajamtoota kiyya ulfaadha wannoonni ramadiin dubbachuu barbaadnu. Warroonni maatiin ta'in ammallee maatii ta'a. Warroonni sheeriin godhan iddoo sheerii dandeessisan bira taratan bilisuuf eeggannoo cimaa godha. Sheer kun maal isiniin godha? Yoo guddanne maal qabna? Kanaaf wantoonni isin jechuu barbaadu hordoftoota kabajamtoota kiyya. Akka nama humna qabdu, akka nama baqa afaan humna isin ta'u, afaan isin jabeessu, afaan waa tokkoon qabu. Inni nama jabeessu maal mala jechuudha. Malaan gaafa deemtu ni jabaatta. Gaafa immoo afaaniin deemtu ni duuta jechuudha. Intala kana amma hajjiin bakka dhawulee ilaallatu hajjiin duuba fiigee viidiyoon isaanii immoo maxxansuun seerri yuutuubii dhoggaa hin barbaannellee kanaaf isin jechuudha hajjiin bakka dhawulee ilaallatu gaaddisee yeroo hundumaa maaliif afaan ishee dheeratti maalumaaf afaan isii dheeratti adabatteen bultu kabajaadhaan erga mucaan jalaa ba'e amma sababni hajjiin abdiin jalaa ba'eef isin galee akka isin mana sanii baatudha jechuudha. Akka isin arguu isin fedhu. Argaa isin utuu fedhee fakkeenyaaf abdiin jechuudha manaan bahu. Akka isin manaa baatuuf yoo waan nyaatu dhabde, yoo waan dhuydu dhabde, yoo waan miiccattuu dhabde, yoo waan dibattuu dhabde ni baate boodarra jechuudha. Kiraa mana irraa kafara ishee taan duukaa jiraachuu ni danda'a. Dhiirri baru gaafa waan tokkotti kaatee ni gooti kana beektu. Kanaaf isin jechuu barbaada. Wanti isin jechuu barbaadu mucaan kun sammuun ishee fayyaa jira. Nagaa qabdi. Inni bakka akkana dhibe. Mucaan kun immoo harka namaatitti duute booda immoo gumaa nama godhuuf deemti. Kun immoo dhugumatti jechuudha. Viidiyoo duraa tokko keessatti hojjedhee jira. Isa maal jedhee hojjedhe? Isa san keessatti mucaan tuni duuba namatu jira gaafa halkan cabirratti. Mucaan tuni maaliif deemti? Dhimma maaliitiif deemti? Erga abdiin siin barbaadu jedhee maal yoo karaa nagaatiin nagaa buuste? Maal yoo obboleettii tiyya? Maal rakkoo qaba yoo deemte? Rabbiin waan ganama sii katabe sin hanqisu fakkeenyaaf ebalutti heerumte jedhee sittiin himu malee rabbiin immoo waan ganama sii katabe sin hanqisu jechuudha. Riskiitti ganama sii uume rabbiin eessumattuu sin hanqisu. Nuti yaada nama tokko jaalannee nama tokko duukaa feena malee dhugaa dubbachuudhaaf rabbiin waan ganama nuu katabe gara haadha keenyaa keessatti yoo hiyyoomannillee yoo duroomnillee yoo bakka hin jiraa miti rabbiin ganama nuu katabe waan hundaayyuu jechuudha. Ilaa guyyaa duuti guyyaa akkanaan duuta ina ka'oo sababa akkanaan duuta ina balaa akkanaan duuta rabbiin gaafuma garaa haadha keenyaa keessatti hin dhuu waan hundaayyuu nu dhume jechuudha. Gaaddiseen amma balaa guddaan deemti. Balaa guddaa deemu hajjii fi abdiin walitti dhufan. Abdiin immoo balaa manaa bu'u balaa uume jechuudha. Ishee asiidii itti naqa maal yaaddeetiniin asiidii abdiitti naquu yaadde? Dhugaadha. Sheexaana mucaan tun toobaan qabdu sheexaanni itti buta waan kana godhuu dandeetti gaafa mucaa sana agarteetti jechuudha. Abdiin anarraa maal dhabe minyootti jaalata. Dhugaadha uma jiru. Isiirraa maal dhabe minyootti jaalata. Gaafa jennuu fi gaafa jaalalaa fi kabajaan namni walitti dhufu gaafa dubbii walitti dhufu garaagarummaa qaba. Ati waan takkaan dhabne waa takkaan ni qabda. Garuu wanti itti dhabde amala hin qabdu. Obsa hin qabdu. Illikii guddatta. Illikiin kan kee immoo lubbuu kee baasuuf deemta. Takkii lubbuu namaa baasti. Takki immoo lubbuu isii baasti. Akkuma jette asiidii kana gaaf nama tokkotti na ixeenas bee namarraan geetis eenyutu galaafatama? Hajji, abdii, namni hunduu ni tuqama. Mataan ishillee jechuudha. Kuni ka walitti balaa kana hundaa dhiibbaa kana hundaa dhibee kana hundaa fide eenyuun abdiidha. Mucaan tun immoo wanni nagarrama keessaa maatiin qabdu. Maatiin isii maali? Hanga akkatti taa'anii viidiyoo isii ilaalan umriin ishee xiqqoodha. Intalli tokko gaafa geettee jettee bultii ijaaratti. Yoo yaani maatiin intalli yoo isin geettee baqqaanii kalaasaanii bultii ijaarachuu barbaadeetti dafanii bultii ijaarsisan akka isin balleeyanii badee badhee keessa deemtee jennetti. Mucaan kun immoo jedhu
oduu achi keessaa maatii qabdu. Fakkeenyaaf nuti jechuudha. Maatii keenya bira hin jiru. Mana namaa jiran. Gajjinnee bullee jiran. Arrabsamnee, jibbamnee, tuffatamnee. Uffatuma jechuudha. Uffatuma amma uffannu. Uffatuma kana wallahi ani mataa kiyyaatti ilaa kilaasii kiyya galutti malee kilaasii alatti uffata biraa uffadha. Waan hundarra isinii galee maaliif gajjannee bulla? Maaliif dalagachuufi kaa? Isiin immoo kabaja odoo qabdu fakkeenya mucaan mana ijoollee Oromootiitti otoo kabaja qabdu as keessatti immoo kabaja wallaaltee quuftee daangaa dabarfatte jechuudha. Kuni waan sirrii miti. Kuni waan ta'u miti. Kuni waan fokkisaadha sirraa hin bareedu mucaan. Ni miidhamta harka namaatti duuta abdii ta'e malee utoo hajjii ta'e qaatanas beekeessi baasa. Sababa ishee caaltutu jechuudha. In dhageettuu jettee amma caaltuulee. Namni gorsa namaan dhageenye akkamitti bultii jira. Amma sababni isiin maatiin gargar baateef illikii kanaan maatiin gargar ba'uu dandeetti. Ilmoon haadhaaf abbaan dhageenye umrii kanaan nuti sadarkaa akkasii kanatti tumanii wallahi nutumanii nu guddisan. Sadarkaa hanga isii kanaan dabarfateetu jechuudha. Ilaa waggaa 17 maaliif nutumanii nu guddisan? Hin jiru waan akkasii bira ijoollee baadiyyaa bira abadan. Ijoolleen baadiyyaa immoo uleen guddatte kana beektanii miti warroonni baadiyyaa taatan. Nutumanii, nu kuntuutanii, nu hidhanii halangeen nutumanii jechuudha. Akka mataa kiyyatti jechuudha yaadadha. Anaaf obboleessi kiyyaa yoo kana kaasnee turre jechuudha. Maaliif yeroo abbaan keenya nutumu yeroo nuti bakka hin jira miti. Aramaa aramnaa, hamaa haamnaa, guuraa guuraa dhugumatti jechuudha nutuma. Yeroo san jechuudha inni xiqqaadha. Inni xiqqaadha seenaa san kaafne gaafa kaanis rafaa sariisituma. Maa isin tumanii inni jechuudha wal gaafannee baay'ee haasa'u. Maaliif tuma abbaan keenya nutumu san lola abbaan keenya, lola obboleessi keenya, lola maatiin keenya nu lolu san hadha itti gammanna. Ittiin boonnee jiran akkatti jechuudha. Sababni maalirra gajjannee bulla jechuudha. Gaafa maatii kee biratti gadi jettee tumamtee bulte ati warqee caalu jechuudha. Eenyufaafuu kabaja qabda. Namni siif kabaja qaba ati illee namaaf kabaja qabda. Maaliif wanna guddinni qunxuuxa fi halankeen uleen guddatte wallahi kabaja qabdi. Mee ofii keessanii warroonni akkasitti guddatan of ilaala. Isii amma akkatti baddee jetti tana ilaalame. Mucaan tuni ka'umsarraa badde jechuudha. Maatii bira umrii kanaan xiqqeessan kaatee mana dhiiraa galuun jechuun kuni harka maatiitiif akka dhalamaan biyya faranjeetu waggaa 18tti maatirraa baate dhalaa ta'ee dhiirallee ta'u. Garuu taasisabaa dubbii kana keessatti gadi qaba. Intalli muluu daangaa dabarfatte jechi kiyya wanni ani jedhe malee hin ta'u isa jedhu santu keessasii jira jechuudha. Dhugumatti baay'ee ulfaata haallisee jechuudha. Kanaafuu warroonni ilmoo keessan asii achi heerumtanii bultii ijaarachuu heddan asii achi fuutanii gaa'ela ijaarachuu heddan ilmaan argattanii dhalas ta'e dhiiras ta'e qunxuutaa guddifadha. Maaliif ilmoon ta'e boruu kabaja sii qabdi. Kanaaf wanni kabajaan guddamte eessumattuu kabajaa qabdi. Intalli tun amma yaada mantaa taate malee otoo nama waa beeku taate mucaa kana qabatte abdii jechuun lafa hin beekani miti. Lafa kana irra deemna miti nama akkasiiti. Nama jabaadha, nama gaariidha. Garuu isheen immoo akkasitti hin beektu. Wallahi viidiyoo kiyyaa keessatti waa hedduu qabadhee tan dhufe kan mucattii na fudhatee kute jechuudha. Maal isin jechuu barbaade obboleettii keenya magaalaa Riyaad keessatti galeessaaf gara biyya ishee oduu deemtu lubbuu isheetiin darbite hedduu takka nama gaddisiisa. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Wallahi maaliif hojjettanii obboleeyyan kiyya nuti ingala maatii keenyatti jennaa bakka hin jiraa miti. Wallahi mucaa sun hedduu takka gara na nyaatte onnee namaa cabsaa. Maatiin isi mucaa keenya dhufu jedhani umrii isii guutuu mucaan tuni ijoollee qabu nama ijoollee qaba ta'uu dandeetti akka chirif suura irratti argetti. Wallahi sanis ta'uu baattu jireenyi biyyaan baakuun waa hedduu nama godha. Waa hedduu nama godha jechuudha. Kana godhannaa inni malee wallahi lasiin nuti jechuudha.
azala ofirratti hin deemne guyyaa kana duuna hin jennu. Qanjiraa miti wallahi boletii teenya tana rabbiin rahmata si haa godhu. Rabbiin jaannata firdoosin si haa gammachiisu. Wallahi baay'een tokkotti garaana nyaatte yeroo akkas dhufanii onneesi akkasitti garaa isiitti rakkasu waan qabanii takka hin jiru guyyaa isiitti uumate tarii namni onnee qabaachuu danda'ama. Ijoolleen tokko tokko irra guddinni wallahi onnee qabdi. Onneen immoo badduudha. Obboleen kiyya kamana namaa talaytan. Utumaan fayyaa qabdan utumaa deemtu mallaquma hin hanganuma biraatarree jechuudha. Uf badada uf ilaala dhiiga keessan deemaa uf ilaalchisa fayyaa keessan deemaa uf ilaalchisa. Kanaaf ani mataa kiyya rakkoon alhamdulillah rabbil alamin namni kamuu namni waa irra hin geenye jiru namni kamuu namni waa muudan jiru namni kamuu namni dhukkubsanne jiru. Dhukkubsanne nu dhukkubsee rabbiin yaa rabbi nu dhukkubsee nu fayyisi jenna malee nu dhukkubsee hin jennu. Mucaa kana amma warri reeffa isheen eega jechuudha. Akkiidi maaliif arguu barbaada duutullee mucaan tun nama waggaa dheeraa biyya Saudi Arabiyaa keessa ture na fakkaata. Maaliif hojjettan ijoolleen kontiraataa waggaa dheeraa warra achi keessa turantu jira. Maaliif Saudiin erga cufattee waggaa dheeraadha jechuudha. Kanaaf seeraan galuu hin dandeettu odoo nama alaan fitaate seeraan galuu hin dandeettu isin nama waggaa dheeraa turte irra guddinni ijoolleen dhokatanii hin beekamne kontiraata jirantu jira. Obboleettii teenni tuni akkasitti darbitee rabbi rahmatee si haa godhu obboleen kiyya. Kanaaf nuti tokkoffaa wal arrabsuun faayidaa nuun qabu. Lamaffaa wal waanyuun faayidaa nuun qabu. Hamma dandeetteen ati keerii namaa yaaddi. Azala ofirratti hin deemne obboleettii guyyaa aduun hin beeknu. Kana isin jechuu barbaada. Maaliif wallahi baay'ee tokkotti hin gadde jechuudha. Mucaasa yeroo argetti wantoonni deemamaa jiru hedduudha lakkaan onni namaa cabsanii. Inshallah viidiyoo itti aanutti isinii hojjedha. Maaliif wagga bakka wantoonni nuti miidiyaa kanarratti argitu wanna keessa kee miidhu jechuudha. Wantuma keessa kee miidhu kun maraatee fayyaa dhabaa kun immoo tuyyuu bakka injiraa miti. Wallahi amma koomentii mucaa kanaati irratti maal jedhamee arrabsama beektaa? Maal jedha beektaa hordoftoota kan koo maal jedhamee arrabsita dullattii biyya Arabaa jedhaniitiniin koomentii ijoolleen poostiif suuraa isii gootesan irratti barreessite poostii gadda ofii ibsachuuf gootesan achi jalatti ka barreessu dhiira jechuudha. Koomentii san jalatti waan bakka isiin duusee jirti jechuudha. Isiin darbitee jirti rabbiin isii haadhisu. Waan dalagde kullee rabbiin isii haadhisu. Wallahi kilma maleekaa rabbiin jawaa maleekaa isii haa tolchu. Rabbiin jaalataan isii haa gammachiisu. Garuu namni keenya akkitti inni itti yaadu santu na dhibe. Nama du'e akkamitti arrabsama? Nama du'e akkamitti akkas jedhama? Bari nuhiin isin arrabsitan kun numaatana harkuma keenya kana barsiisee maatii gargaaree obboleessatti fuudhee obboleettii gurguree yuunivarsiitii barsiisee hojii qabsiisee bari numaa isin tuffattan kana numaa biyya Arabaa keessatti gubannee dafqa keenya duudaa jennee dheebonnus beelonnus ciniinnannee hidhannee garaa keenya jechuudha. Waa hunda obsine hadha isii duuteen har'a ikiraadha jechuudha. Ol kaatee akkas jedha dullattii biyya Arabaa. Aydee biinu arrabsi isii dhiisi darbitee jirti bakka ka jiru arrabsi kanas bin jiru arrabsi nu rakkoon qabu. Maaliif numarraa zambiidha gaafa nama tokko nama du'e dhiisitee nama jiruyyuu arrabsite nama sanirraa zambii isaatti dhiqama. Viidiyoo kiyyarraa isinitti dheeressee jira. Viidiyoo biraatiin hamma walitti deeminutti obboleen kiyya laayik godha sheer godha. Yaadawoo qabaattan koomentiin barreessaa akkasuma seenaa garaagaraa muudannoo keessa yoo dandeettanirraa hamma yaadattanirraa naaf barreessuu hin dagatinaa isin jedha. Amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh isinin jedha. Inshallah ni jajjabeessuu keessanitti hedduu takka isin galatoomfadha. Dhaamsanii qabu wal haa jabeeffannoodha. Waanuma hundarrattuu wal bira haa dhaabannu. Nama kamuu jechuudha yaada babbareedaa gorsa babbareedaa namni dogongortee
yoo namni balleessite jedhaati nama deebisuuf yaala isin jechuu barbaade. Bye bye.